الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي، obboleettii obboleessa kiyya، أهلا أهلا بكم، baga nagaan dhuftan cufti keessanuu, kan xiqqaa, kan guddaa, kan fagoo, kan dhihoo, kan kaabaa, kan kibbaa, ka biyya jirtan, ka biyya ala jirtan, bikkuma isin jirtanitti nagayaa fi rahmanni Rabbii سبحانه وتعالى isinii waliin haa jiraatu. Akkami jirtan? Nagaa qabdanii? Daawwattoota keenya warreen khayrii irraa qooda fudhatuudhaaf asitti argamtan, miidiyaa keenya Gaaddisa Islaamaa hordoftan yeroo hundaa'u, بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Akkasumatti إن شاء الله harka tokkoon share godhaa، بارك الله فيكم، share godhaa. إن شاء الله تعالى sagantaa teenyatti dabarraa. Share godhaa، بارك الله فيكم. Akkana إن شاء الله، ما شاء الله، Rabbi isinirraa haa jaalatu jecha, sagantaalee gaafii teenya إن شاء الله qopheeffannee arrallee akkuma beekamutti waa hedduu takka irraa barattan jennee waan abdannuuf gama keessan finnee dhufnee jirra. Sagantaalee tanarraa إن شاء الله qooda fudhadhaa. Gama hundaanuu gama YouTubeiitiin illee gadhiisaa jirra. Gama YouTubeiitiin deemtanii YouTube keenyas laaluudhaan gama sadiin sagantaalee adda addaa gadhiifamtu laaluu qabdan. بارك الله فيكم isin jetta، إن شاء الله تعالى ni eegalla. Warri gartee gama imo, gama WhatsAppiin bilbiltanis bilbila. Sagantaan teenya ta gaafii ta guyyaa har'aa takka jennee بسم الله maqaa Rabbiitiin jalqabna. Ta duraati. Gaafiin duraa Qur'aana irraa ka eegallu إن شاء الله تعالى suuraa Qur'aana, suuraa Baqaraa. Suuraan Baqaraa aayaata, suuraan Baqaraa aayaata meeqa qabdiyya? Suuraan Baqaraadha aayaata meeqa qabdi? A, aayaata 286. B, aayaata 285. C, aayata 284. بارك الله فيكم. سورة البقرة، suuraa Qur'aanaa keessaa suuraan Baqaraa suuraa aayaata isiidhaa meeqaa jetti arraan tana gaafiin teenya. بارك الله فيكم. A, 286. B, 285. C, 284. Ibnu Naasir. الله أكبر، الله أكبر. آية، بارك الله فيكم، ما شاء الله. Nama lama arkate, nama lama, nama lama. آية آية، itti fufa, itti fufa. ما شاء الله، nama sadi، بارك الله فيكم. Akkana la، ما شاء الله، hubannoon gaarii qabdan diiniif qaceellotti gartee، ما شاء الله. Gaafiin takkaffaadha haadha jee obboleessi keenya. آية، ما شاء الله، cufti keessanuu galatooma، جزاكم الله خيرا. Gaafiin takkaffaa سورة البقرة، سورة البقرة suuraa yoo isii mana keessa qaraate shayxaanni mana keessa seenne. Qaceeloo caqafadhu, yoo ati isii qaraate shayxaanni mana keessa seenne. Kanaaf suuraa akkaan jabduuti Qur'aana keessaa, hedduu gartee nama fayyaddi. Suuraa tana qara'uun galgalaa fi ganama isirraa haga dandeenye aayaata ajaa'ibaa faatu keessa jira. Aayatul Kursii fa'a ka shayxaan yoo dhagee baqatu, آمن الرسول fa'a. Kanaafuu إن شاء الله itti fayyadamaa isinii jecha. Gaafiin teenya ta duraa Suuratul Baqaraan aayaata 286. A, aadha. Gaafiin teenya ta duraa aadha. Suuratul Baqaraan aayaata 286 qabdi. Gaafiin duraa deebitee jirti. بارك الله فيكم. Haaya, gaafii lammadaa tanuma Qur'aanaa wal qabattu. Qur'aanarraa suuraan akkaan aayaanni isii gabaabduudha suuraa tami? Qur'aanarraa suuraan aayaanni isiidha akkaan gabaabduudha suuraa tamiya? A, Suuratu Ikhlaas. Ba, Suuratul Faatiha. Ca, Suuratul Kawsar. Allahu akbar. Baarakallahu fiikum. Rabbi isin haa fahamsiisu khayri. Baarakallahu fiikum isin jechaa. Haya. Suuraa Qur'aana, maasha Allah, maasha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Ni dhagahama? Okay. Gaafiin lammadaa Suuratul Kawsar caadha itti obboleettiin teenya. Okay, jazaakillah khairan. Maasha Allah. Haya, namni biraa mee eenyu yaala? Suuraa Qur'aanaa keessaa suuraan gabaabduun suuraa tamiyaa? A, Suuratul Ikhlaas. B, Suuratul Faatiha. C, Suuratul Kawsar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbi fuula keessan haa ibsu. Rabbi fuula keessan isin haa ibsu. Rabbiin warra diin isaa hubate. Man yuridillahu bihi khayran. Man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin jedha nabiin. Nama Rabbiin khayrii isaan fedhe. Khayrii duniyaa, khayrii akhiraa diin isa barsiisa jedhe. Profeesara, dooktara qabaataan jenne, man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiini jee garte. Amantaa isa barsiisa jee garte. Allahu akbar. Diin kana si barsiisa. Amantaan gaafii deebiin tun amantaa keessa jirti, si fayyaddi barnoota diini. Rabbi biratti ati profeesara, dooktara, amantii ta'e suuraa Kawsar. Allahu akbar. Gaafiin lammadaa Suuratul Kawsar. Allahu akbar. Haya. Gaafiin sadaffaadha, qaceeloo dhaggeeffadhu, si fayyaddi, qaceeloo dhagee. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tanarraa biyya tamitti kakateeya? Rabbiin keenya jalla wa alaa, Rabbiin jalla wa alaa, Rabbiin keenya duniyaa tana keessaa biyya tamitti kakate? A, biyyoo Makkaa. C, Madiinaa. No, A, Makkaa. B, Madiinaa. C, Shaam. Ibnu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Baarakallahu fiikum. Baarakallahu fiikum. Gaafii sadaffaarra jirra. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tanarraa biyya tamitti kakateeya? A, biyya Makkaa. B, Madiinaa. C, Shaam. La Allahu akbar. Maasha Allah. Maasha Allah. Obboleettii tiyya, biyyoo Makkaa. Muhammad Ali. Cufti keessanuu sirri. Gaafii gartee harkattanii jirtan. Namni gartee A, A, A jedhaa jira, maasha Allah. Tuni gaafii laaftuudha. Gaafii laaftus, gaafii jabdus wal keessa fidaa akka namni waa irraa baratu waan barbaannuuf, baarakallahu fiikum isin jenna. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala laa uqsimu bihaazal balad. Bihaazal balad. Suni biyya Makkaati gartee. Rabbiin biyya Makkatti kakate. Subhaanallah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haaya. Gaafii sadaffaa, maasha Allah, deebistanii jirtan. Rabbi isinirra haa jaalatu. Maasha Allah, maasha Allah. Laa uqsimu bihaazal balad ya Rabbiin kakate. Haaya. Gara gaafii afuraffaa dabar. Maasha Allah, gama koomentii malee gama bilbilaa kanaan namni hundi deebisuu sodaatee isaa gaafii. Koomentii malee gama bilbilaatiin ni sodaattanii? Hin sodaatin, yaali. Yaalii godhi, namaa irraa barata. Kanaafuu bilbiltanii deebisuu dandeessan. Gaafiin afuraffaadhaa, gaarri gaara biyya Masraa kan Qur'aana keessa dubbatame maqaan isaa maaliya? Gaara biyya Masraa kan Qur'aana keessatti dubbatame maqaan isaa maaliya? A. Gaara Sawrii, Baa Gaara Nuur, Caa Gaara Siinaa. Aaya, gaafii afuraffaarreerra. Gaara Qur'aana keessatti Rabbiin dubbate gaara biyya Masrii suni kamiya? A Sawri, gaara Sawri, okay. Baa gaara Nuur, Caa gaara Xuuri Siinaa. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, gaafii afuraffaarra jirra. Ayyee. Maasha Allah, Rabbi barakaa si haa godhu. Gaafiin afuraffaadha. Gaara Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbate ka biyya Masra gaara kamiya? A gaara Sawri, Ba gaara Nuur, Caa gaara Siinaa. Gaara Siinaati. Allahu akbar. Allahu akbar. Barakallahu fiik. Jazakallahu khairan. Gaafii shanaffaati si dabalaga. Inshaallah. Okay. Gaafii shanaffaadhaa qaceeloo caqasa. Obboleettiin teenya gaafii afuraffaadhaa yaalteet harkattee moo dhabdee boodarra dubbannaa. Gaafiin shanaffaadhaa Masjidul Aqsaa suuraa tam keessatti dubbatameeya? Masjidul Aqsaan suuraa tam keessatti dubbatame? A. Suuratul Mu'minuun, B. Suuratu Israa, C. Suuratu Maryam. Suuratul Maryam. Hin harkanne. Barakallahu fiik. Gaafii afuraffaa harkattee jirta, shanaffaa dhabdee jirta. Jazakallah khairan. Maasha Allah. Jazakumullahu khairan. Gaafii afuraffaadhaa gaarri biyya Masraa ka Qur'aana keessatti dubbatame gaara Siinaa. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. غارة غرتي سينا. هايا غافين شنفادا مسجد الأقصى. مسجد الأقصى ربي القرآن خيستي مال جيد دبت. آية سورة كيس دبت. الله أكبر. أ سورة المؤمنون، با سورة مريم، تا سورة أ سورة المؤمنون، با سورة إسراء، تا سورة المريم. نركن وري سورة مريم يتنركن. أ نبيل جندي ما شاء الله. هيا قافين شنفادا إسراء. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. خجي رب إنه كان عبدا شكورا. جي رب نبدي سورة الإسراء آيات الدرة قيستي مسجد أقصى سورة الإسراء قيست دبدي. بعد قافي شنفادا با. بارك الله فيكم. قافي جهفا رجل جهفا. هايا جتشي قافين جهفادا جتشي كعبا جاو. جتشا كعبا جاو خنا قرآن خيسا بكميك أجرايا ما شاء الله. جتشي كعبا جاو قرآن خيسا بكميك أجرايا. أ bikka 2, ba bikka 3, ca bikka 4. Jechi Kaaba ja'u kun Qur'aana keessa bikka meeqa jiraaya? A bikka 2, ba bikka 3, ca bikka 4. Barakallahu fikum. Allahu akbar. Masha Allah. Mee xiqqisho warri koomentiidha, warri kun 4 jaa, warri kun 2 jaa walii gala. Suuratul aya bikki gartee Qur'aana keessatti gartee Ka'abaa jedhu kuni bikka meeqa argamaa jenne. Haya namni gartee kana deebistan. Barakallahu fikum. Hayyee, salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya, jecha Kaabaa jedhu Qur'aana keessatti bikka meeqatti argama? A bikka 2, B bikka 3, C bikka 4. Bakka 2. Haya, suuraa tam? Suuratul Baqaraa. Arkan. Lachuutu suuraa takka keessatti argama, waan ajaa'ibaa. Suuratul Aala Imraan. Okay, suuraa Qur'aana keessatti bikka 2 ta'uu argattee jirta. Rabbi sirraa jaalatu. Jazaakillah khairan. Okay, barakallahu fiik. Haya, jechi Kaabaa jedhu Qur'aana keessatti bikka meeqa dhufee ka jedhu bikka 2. Lachuutu deema barbaada. Suuratu Maa'idaa keessatti argama. Haya. Gaafiin jaaffaa akkasitti deebiti. Haya, suuraa meeqa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala malaayikaadhaan kakatee yaa Qur'aana keessatti? Haya, A suuraa 2, A suuraa 2, B suuraa 3, C suuraa 4. Yaali. Gaafii jaaffaadha. Haya, suuraa Qur'aanaa keessaa bikka meeqatti Rabbiin malaayikaadhaan kakatee ka jedhu suuraa meeqa keessatti Rabbiin malaayikaan kakate? A suuraa 2, B suuraa 3, C suuraa 5. Maasha Allah, barakallahu fiikum. Aya. Okay. Waalaikum salam wa rahmatullah. Okay, gaafiin torbaffaadha. Hedduu namni irra wal dhabee jira. Haa ta'u suuraa 3 maali? Sorry, suuraa 2 keessatti. Sigale? Suuratu Saaffaat akkasumas suuratu Naaziyaat, suuratu gartee wan naazi'aati gharqa jee Rabbiin bismillaahi arrahmaani arrahiim wan naazi'aati gharqa jee Rabbi dubbatu san gartee takka suuraa lameen tana keessatti jechuudha. Baarakallahu fiikum. Suuraa Saaffaatii fi suuratu Naaziyaat. Gaafiin 8ffaadha. Haya, suuraa Qur'aanaa keessaa suuraa mu'jizaan Nabiyyillaahi Muusaa suuraa tam keessatti dhuftee yaa? A suuratul Maa'ida. Suuratul Maa'ida. Qur'aanaa keessaa suuraa tam keessatti mu'jizaan Nabiyyillaahi Iisaa dhuftee yaa? A suuratul Maa'ida, B suuratu Israa, C suuratu Maryam. Yala. Gaafii 8ffaarra jira. 8ffa. Allahu akbar. Gaafii 8ffa. Ayyee Maa'ida. Allahu akbar. Allahu akbar kabiira walhamdulillahi kasiira. Wa subhaanallahi bukratan wa asiila. Allah. Warri suuratul Maa'ida jettan suuraa Maa'idaadhaa keessatti dhuftee jechuudha. Maasha Allah. Haya, gaafii 9ffaadha. Suuraa Qur'aanaa meeqaattu maqaa ambiyootaatiin moggaafame? Suuraa Qur'aanaa meeqaattu maqaa ambiyootaatiin moggaafame? A suuraa 5, B suuraa 4, C suuraa 6. Haya. Suuraa Qur'aanaa keessa suuraa meeqa ka maqaa ambiyootaatiin moggaafamte yaa? A suuraa 5, B suuraa 4, C suuraa 6. Haya. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأسيلا. هيا ياد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سورة 5. سورة 5 إن أركني كم مكان بيوتاتين ومومو. هاي أمي تمي تمي شنين. سورة الإبراهيم. تاكا. يوسف. لاما. يونس. سادي. هود. 4. محمد. شان. تاكا سير. أي قرآن میں قرأت جزء؟ قرآن میں جزء قرأت؟ Alhamdulillah garuu hin dagadhe haala. Haya yoo qaraatee jiraate juuza 2 keessa jira suuraan amma nabiyyi tokko juuza 2 keessa yaadadhu. Nuh. Allahu akbar Allahu akbar suuratu Nuh. Jazaakillahu khairan. Maasha Allah Maasha Allah. Intalti si dhagartu tun qabsooytu dhagaa ganamaa fi galgala gaafii deebisuudhaan Maasha Allah tokkoffaadhaa namni sitti qixxaatu sin jiru rabbi sirraa jaalatu sin jenna. Jazaakillahu khairan. Maasha Allah. Suuraa Qur'aanaa suuraa 6 keessatti suuraa 6tu maqaa ambiyootaatiin moggaafame. A suuratu Yunus. Yunus alayhi salaam. Yunus ibn Matta alayhi salaam. Suuraa Hud alayhi salaam. Nabi Hud qabadhu sirriitti. Nabi Yusuf 3, Nabi Ibrahim 4, Nabi Nuh 5, Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. صلوا على حبيب المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله أكبر. غافي كرنفاتنا نجبات غرو يالا. غافي كرنفاتا غافي كرنفاتا سورة مايي سورة قرآن كيسا مايي تغرتي مكة تبوتي سورة تمية. هايا. آ سورة كوثر، با سورة مطففين، چا سورة مائدة. الله أكبر. غافي أمورات غيار. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. هايا الله أكبر. سورة مايي مكتبوت سورة تمية. آ سورة كوثر، با سورة مطففين، چا سورة مائدة. أيه أيه تناركنا ما شاء الله دعاء. سورة المائدة. الله أكبر. تكوف دب دكرته. أوي أوي أوي. تكوف دب دنجي. ساتة جرس تكوف برا كته. ما شاء الله. إن أرجع. هاي يالي تمرة. بفلان نورنا دبيا. آ سورة كوثر، با سورة مطففين، چا سورة مائدة. سورة المطففين. الله أكبر الله أكبر ما شاء الله. تنجس اللي قوتي أركتي. بارك الله فيك جزاك الله خيرا. ربي سيعمل كيسو. بارك الله فيك سنجن. ما شاء الله ما شاء الله. هردفتوتا في دعوتوتا ميديا قد إسلاما ما شاء الله. سورة مطففين يتوبولتين تين. غافي تنا خدن قبضو قجلت. وعليكم السلام ورحمة الله. غافي كورنان تنا ورا غرتي اتفيدم. Gaafiilee tana gartee akkuma marii goonee isinii waliin, daawwattoota waliin, gama yuutuubiitiin ol nu darbaadhaa jettan, arraan tana paartii 13 ol darbamee jira. Ta 14 insha Allah boru ol darbina. Gaafiilee hedduu irraa fayyadamtan je'ee yaadu gama yuutuubii keenyaatiin ol darbaa jirraa. Wal guddisuun, maasha Allah, ummanni keenya wal guddisuu tana xiqqishoo akka bira fudhata. Yuutuubiis taatee, gama feesbuukaatiin, gamuma waan gartee social media kanarratti gartee wal guddisuu, jam'aa guddisuu fi nama tokko guddisuu waan addaa beekan. Irra guddaan ummata keenyaa waan kanan beeku. Rabbiin gaa isin haa fahamsiisu. Kam jennee isin himna? Allahu Akbar. Irra guddaan ummata keenyaa waan akkanaa kana xiqqishoo if duuba aannee jirra. Kana kheyrii gartee gurguddoo akkanaa tana gartee if duuba aanuu, kheyrii irraa fagaatu, bakka gartee wanni kheyrii jirtu dhaabbatuu dhabuu irraa uta, waan akkana kanaa kana hedduu nu keessa mul'ata. Rabbiin warra gartee bikka kheyrii dhaabbatu Rabbi nu haa godhu, warra walillee guddisu Rabbi nu haa godhu. Chaayinaala keenya insha Allahu ta'ala nu guddisa. Gaaddisa Islaamaa jam'aadha, ka dhuunfaa kiyyaa osoo hin ta'in ka jam'aati. Waan jam'aadha kana insha Allahu ta'ala haa guddisnu. YouTube illee subscribe haa goonu, YouTube illee subscribe waliif haa goonu. Akkasumatti YouTube illee gartee sagantaalee achirra deemtu gartee dabalata yoo yaada qabaattan, waan akkanaa nu dalagaa jettan, insha Allah isiniif dalaguu qophiidha. Waan gartee Rabbiin jaalatu qofa wanni asirra dabru. Miidiyaa Gaaddisa Islaamaa ja'a ifiifu ka Gaaddisa Islaamaati. Miidiyaa ummata Islaamaati malee miidiyaa nama dhuunfaatii miti. Kanaaf achirratti illee wal jajjabeessaa. Sagantaalee achirratti dabartu gartee isin fayyaddi, achirra illee hordofaa isin jenna. Gaafii sagalaffaadhaa, suuraa gaafii sagalaffaa irraa nu deebi'aa itti obboleettiin, obboleessi keenya tokko, suuraa meeqaattu maqaa ambiyootaatiin moggaafame? Suuraa meeqaattu maqaa ambiyootaatiin moggaafame? Abshir, gaafiileen tun hundi gama yuutuubiitiin ol darbamti. Yuutuub irra insha Allah boru insha Allahu ta'ala izni Rabbiitiin achirratti argachuu dandeessan. Baarakallahu fiikum. Rabbi isinirraa haa jaalatu, Rabbi isinirraa haa qeebalu, hamtuu Rabbi isinirraa haa qabu, toltuu walitti isinii haa qabu. Cufa keessanuu ahlul janna Rabbi isin haa taasisu. Warra kheyrii barbaada manaa ba'ee kheyriidhaan galu Rabbi isin haa godhu, hamtuu isinirraa haa qabu. Balaa Rabbi isinirraa haa qabu. Jiruu gaarii Rabbi isin haa jiraachisu. Kheyrii Rabbi isinii haa qunnamsiisu. Takka takkatti haajaa ati manaa baateef Rabbi sii haa guutu. Haajaa manaa baateef Rabbi sii haa guutu. Namni sagantaa teenya ta'arraa tanaaf haarawa taate, qaceloo dhaggeeffadhu. Sagantaan galgala Isniina, Salaasaa, Arbi'aadhaa sa'aatana deemti. Magriba ishaa iddoo jechuu akka biyya teenyatti. Ammoo guyyaa gartee kaan aladaa fi sabti ganama deemti. Jazaakum Allahu khairan. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila liqaa. Liinkii asirra isinii kaayee bar. Honoo laal, liinkii yuutuubii isin ergee jira, laala asirra. Liinkii yuutuubiitillee warri nu ergaa jettan, honoo ergee, laala asirra. Liinkii yuutuubiillee ergee jira. Baarakallahu fiikum. Yuutuubiin keenya gartee Gaaddisa Islaamaa Miidiyaa, Gaaddisa Islaamaa Miidiyaa ittoo jedhotte, Gaaddisa Islaamaa Miidiyaa sii fida. Baarakallahu fiikum. Jazaakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum warahmatullah.